Hello, ana Jaafar seena ajaa'ibaa kan jireenya keessan qacceellotti jijjiiruu danda'u qabaddee isin dhiyaatee jira isin hin dabre. Three principles of life. One, when you are happy, never give a promise anything to anyone. Two, when you are angry, never reply to anybody. Three, when you are confused, never make a decision. Jaartiin takka manarraa fagaattee deemsa eegalte sokkaa jennaan jecha afaan Oromootiin. Kana manguddoon ollaa isii jirtu gortee maal jettiin komii dhiyeessiti waa'ee jaarsasii. Jaarsa kiyya kun hedduu jechaan na miidhu jira. Jechi isaa san mana keessa na jiraachisu na dhorkee jiraati. Yoo arraan sanatti dawaa naaf hin laanne ani mana sanatti hin deebu sokkaan deemaa jettee manguddoo kanatti himatti waa'ee rakkina jaarsasii. Kana maguddinis maal jedhama maguddichi yaa ilmootiyya kuni rakkina hin qabu kana ittiin manarraa fagaattee bultiitti hin balleessin hadaraa hin deemin qoricha yookaan dawaa xiqqaa tokkoon siif qaba dawaa kana yoo fudhatte rakkina keetiif furmaata ta'an ammoo waan si ajjeen akka takka bishaan shiggi leetira lama fidi hoottuu jaalladha bishaan shiggi leetira lama fiddee dhuftee itti kan eeggachuu jaalladha maguddichi bishaan kanarraa fuudhee. Banee gubbatti hasaasee achi siqee irratti hasaasee cuqqaalee itti deebise jechuudha. Hogguu bishaan kana isii harka kaayee maal jettiin bishaan kana yoomiin itti hannaa guyyatti hogguu meeqaan jaarsa kiyya kana obaasaa jettee gaaffii gaafatte. Lakkii ijaan bishaan kana isa san obaasuuf osoo hin taane jaarsa kiyya obaasuuf osoo hin taane bishaan kun siif dawaan isaa nuti qoricha hogguuf deemuuf jaarsa kiyya osoo hin taane siin wallaa nuu deemaa jiraan. Naaf hin galle mee naaf sitti gaafatte hogguu jaarsa kee yaa'ii eegale manatti hogguu jaarsa kee jecha hamaa gurratti hin tolle darbatuu eegale hadaraa bishaan kana bicciqqa ciitiin afaan hin naqadhu hin liqinsin asuma qabii taayyaan dawaa kana fudhattee manatti galte jechuudha. Manguddichi siif kanna kana bishaan mana qabattee mana galte. Hogguu jaarsisii ol seenee mana jecha adda addaatiin isii komachuu eegale jecha hamaadhaan isii afaan bahu eegale waan gurraaf hin tolle gizee isitti dubbatuu eegale akkuma manguddichi sii hime sanitti bishaan san waraabdee birciqqoonneeti afaan hin naqatti osoo hin liqimsin afaan keessa qabdee teessiin jaarsisii haga iyyuu haasawa adda addaa kan gurraaf hin tolleen isii gizee jeeqe booda tura keessa caljaa ni qabbanaa'u jechuudha. Wanni kun guyyarraa guyyatti fooyya'aa dhufu jechuudha. Jaarsisii ol seera mana jecha adda addaa kan gurraa fi tolletti dubbata ni lolaan arraba yookaan jecha gurratti fudhatamuu hin danda'amne isii afaan bahaa isiin cal jetti bishaan afaan hin dhiqatte. Hogguu wanni kun turaa dhufe maaltu argame jechuudha hariiroon isaanii bifa gaariitti achi bahaa dhufte wal toluu eegalan isaaniitti nageenya uumaa eegale maaliif jaarsinni haasawa isiin cal jettee dhaggeeffatte kana booda irratti manaa baatee. Manguddicha bira dheeti har'aan tana waan si dhufeef yaa kabajama qollaa kiyya galataaf hin dhufeetteen bultiin tiyya toltee jaaramtee qaceeltee jirti dawaati naaf hanites qaceellotti furachuu jira garuu waan si gaafadhu bishaanaan si kannisan keessatti maali dawaan ati neessan hasaasiin ati gootisan maaltu keessa jira icciitiisan naa himeetti isa gaafattee jiru manguddicha kana manguddicha maal jiraan dhagayyaa ilmuuti. Bishaan san qulqulluu atuma kumaatiin akkanitti sitti deebise ani waan itti qaree hin jiru waan itti naqees hin jiru ergaan maali jennaan hogguu jaarsa kee haasamu yoo ati afaan kee walitti qabte cayyatte namni tokko gizee tokko yoo usee mul'abbiin isaanii daangaa hin dabre jechuudha.
adara isenis namni bulti hata rakko qabu hariro hata rakko adda sa kunneme jiru hoggu ijinsi dufe jiqom si dufe takkon khesan bishana fani ka nagalla lala furma tarka galatoma